Meeqan hin beeku. Hin beeku inni imo tokkocha Messengera qofa keessa bula. Booraa Baalee jedhii bakka. Bootim, bootim. Uummanni rakkataan kun amma waanuma nu rakkanne si'a barreessan. Otoo waan biraa akkanatti waa gootanii gizee tap tap godha, gizee giiftii darbaa jenne, bootoom, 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 bootoom jedhan ol jedhanii. Dubaay, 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 Dubaay. Ijoolleen nyaate, maashaa Allah. Duubatti Rabbi isin haa hambisu, maal godhan isin biraan. Biyyaan dura jiraachuu barbaada Dubaay, Dubaay, Dubaay. Sama dhumaa sama dhugaa baay'ee rafa bakka. Hin rafne. Ee wallah. Ee miskiina wallahi. Qashtii Oromoo, mee leenca ol darbi siree. Ganama irraa asumarraa tap tap goota badaa dafaate maa qaamoytee jirta yoo rukkatte naa nyaatu wallahi. No, irraa ba'uuf osoo ta'u hawwiin dhuftee, hawwii tamam dhuftee haasaa wayii haasayaa turani. Ejensii banataa jirtanii sileen argaa bargise isin akkas haasawtu. Laa, duraa banattee qabdii bar. Ejensii osoo hin taane tikkeettii fi fiizaa. Eessaa Garuu qabdi? Namni akka kiyya koomentii dubbisu jiraa? Ijoollee Oromoo keessa. Heedar Rabbiin bar waa hundaanuyyuu waa hundaa kenneef. Astaghfirullah. Waa hundaa kenneef Rabbiin Heedari, guys. Sheekallee abbaa giddii maallaa takka maallaa takka bareessa, abbaa giddii osoo urga kaleessa akkasitti qabattee osoo gadi hiikkattee, intala akkasii keekii gurshite itti dibdee kaatee irraa arraabatteeti, abbaa giddii nama natti hin fakkaattu. La la nan. Kanaaf namni irraa abbaa giddii abadan nan dubbisin. Nan dubbisin. Keekii fuulatti beekee fuulumarra arraabadhu kaa, fuulumarra arraabu malee wanni si hafte hin jirtu yaa abbaa giddiidha. Fuula irraa bicha hin Si arraabdu. Abbaan giddii suni nama baay'eetu kunoo natti dawwalee, abbaa giddiititti nuu himii, meeshaa ajaa'ibaa tokko argate jedha. Maal inni meeshaa? Waan ajaa'ibaa, qoricha ajaa'ibaa tokko qaba, itti nuu himii, follow nuu deebisuu didee jedha. Abbaa giddii, mee garana kootu waslaatta. Eessa akka ati fuute si gaafadha. Usha. Maal argate si abbaan giddii? Wayi abbaa giddii, ati waan hin fedhe. Abbaan giddii kun koo yaada baatee kana dhibe. Namni malaataa ofii molaayeen deebisiin durbummaa deebisa jedhee ijoolletti taphata. Hin deebisa, abbaan giddii waan hin deebisneen ala hin hojjetu. Malaataa ofiitu kan sirreeffatiniitu durbummaa deebisanii ijoollee itti jala taphata. Abbaa kee Waslaataa kun. malaataa deebisuuf durbummaa deebisuun samaa innaa midir ነው ምን አስበክ ነው? Abaaboo afur, guys. Abaaboo afur. Abaaboo afur kenname waan hin beekani. Speed challenge bana, uummata rukutamaa. Ana dhibe abbaan giddii kun walla. Dhugaa Rabbi, gizee tokko tokko Oromoon naan galu anaalli jedha. Akkamiin namni Gara abbaa giddii akka malee mataa moluun argati durbummaa argate jedhee ijoolleen akkanatti kun biyya meeqaa dawwalan, maal jechuu kun? Maal jedhan? No, anamma Abbaan giddii jechuudha kun argate abbaa giddii baay'een jaalladha. Lamaan baay'ata, guys, lamaan baay'ata. Itti aari'a. Eh? Kaleessa akka malee itti aari'a. Ila waa itti ol darbee, ila itti ol darbee tokko darbamaan boona teeleen deebitii ree. Isin amma abbaa giddii dhungataa jira. Abbaan giddii si yaadee bistuu dhungatamoo. I love you too, my brother. Naaf jiraadhu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. Boona. Wallaahi hin kolfine, hin kolfine. Ni suphaa, ni suphaa. Hin hodha. Hin hodha moo inni sila qoricha dibatan kenna koy. Koo abbaa giddii koo walla gastii galcha. Abbaa giddii kootu gastii Wallaa kennu gastii jigee kan nutti kee ibsa. gastii gaafadhu, si'umaa taljii taate tana iyyuu kaasa abbaan giddiidha. Si'umaa taljii taate kana kaasa. Kana jedhe, gastii dhufee haa dubbatu waslaatan kun. An garuu kaleessa si aare, abbaa giddiidha. Takka si aareen beeku, takka duddi sirraa nan cinne, kaleessa sirraa na cinne. Gizee akkasitti eenyu qaba abbaa giddii, intalti sun akkasi kaleessa keekii fuula dibdee kaatee fuula irraa harka kan kee arrabattu sun. Ani yoomuu akka fuula irraa Gara abbaan giddii musiibaadha. Abbaan giddii kun hafuura wannoo gara Arsii kana qaban. Namicha follow na godhe bannaate. Ambar tapha haadha faate irratti leenca kennuuf yoo 20,000 gale. Dhugaa Rabbi, 20,000 galnetu malee giiftii kennuu hin dandeettu. En. Taphaa dafaa irratti leenca kennuu edda sila. Ati moo? Jala namee follow na godha 20,000 galcha. Tapha qabdii? Haati faatee tapha qabda akkam hin dhageenye oduun dabarsi gaazexeessan maxxansi. Tiimi Oromoo maratti. Akka gaafa kaanii yoo isiilee silkii harkaa oowi amma fuutee wannaa keessa keetti firiija keessa. Suni haasaa diinati dhiisi yaa. Allah sheeka maalma waan nun goone hin qabdu bara ati. Waan nun goone hin qabdu. Silkiin oowi akkam godha jennaan firiija keessa kaayi. Fide amma wanni bareedaan firiijni mana jiraachuudha wanni guddaan gaafa nu fayyade. Aarsaa inni kana kanfale eenyuun kanfallee bara. Amma baru waan jedhe wallahi silkiin hin wayyoote beekta harki illee qabbanee natti fakkaata. Silkiin hin wayyoote. Tokko taphadhu waan ofii Habiibtiti. Tokko taphadhu. Tokkotti si moosisa jechaa jira. Kiiloo 4 dhaabbichu. Aayaa ilmatiyya. Lammi dhageessaa ammee lakkoofsa kanaa barreessi. Morottee. Guys, guys, tap godha billaa, tap godha, Lammii tap koo. godha. Tap godha. Gara 100 jira amma 100 ta'e. Lammii rafeera wallahi. Guys, mudda follow godha, follow godha, follow, follow, follow me, follow me. Follow tolcha, follow tolcha daddafa. Namni 400 kun kan faatee bira jirtanillee as godhaati follow godha. 20,000 galuudha sagantaan keenya wallahi. Karoorri keenya. Intala Harargee. Queen. Kofalee irraan gara Queen. Kofalee irraan gara shaashee shaashee irraan gara kofalee yoo. Queen hin toltame isin. Maqaa isaa illee argee bare. Billahi follow Maqaa isaa illee argeera. Kofalli irraa gara Shaashamannee kan tokko arge. Kofalee irraa gara kofalee irraa shaashee. Warri gifti naa kennu hundu amma follow deebise. Tokkochi follow jalan jiran laa. Akkana addaan beekanii qoyi. Wallahi. Warra support. Doobbii xiyyaa. Doobbi qoyi anaa kennite moo maqaa maalee kennite qoyi gaafadhu mee gaafadhu. Ah, doobbiin Doobbi nama anaa kennite maqaa maalee kennite. Doobbii shakkalaa samee mo'adha. Qoyi hin gaafanne qoyi mee. Si maal kennan? Qoyi mee doobbi eenyu kennite? Dafii barreessi. Qixaatii jala. Mee hundi keessan tap tap godha miliyoona naa galcha tap tapii tana tap tapii tana miliyoona naa galcha. Miliyoona naa galcha 200 qofa hanqata. 10,000 iyyuu galuu dadhani doobbii xiyya walii kennin. Abu Yahya. Miliyoona naa galchaa mee. Warri na jaalatan qofa. Okay naan jetti warra ijoollee tiyya wayii duddi koo isinii baay'itu. Okay haadha tee Abaaboo nama. afur. Haadha abaaboo afur. Please abaaboo afur qabu. Queenitti galatu habiibti. Kabiraa. Wayya doobbii koo. Kabiraa. Kabiraa ila doobbina achi dhayxe maaluma rabbi na erge. Queen jimma yalla bana speech challenge bana. Speech challenge bana ee. Yoo. Ee. Amma double eeggattanii push push gootanii qoya. Push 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 godha amma push push godha. Push godha guys, push godha doubleiidha. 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 Guys, injifataan jiru dhiisaa ofirraa Doubleiidha. Bilaashetti. Doubleiidha. Doubleiidha. Harki isin dhukkun bilaashetti. Lama mo'atamne sadaffaan sanuma. Diina waliin taa'aa jira bannaatan. Kun eessuma jiraadhaan. Jechuun faayidaa qabu. Ka fagoo jiru diina kana bira jiru diina maaluma Amma godha. namni anumallee saalfatee waa gadi dhiisu uummanni mataa jabaataa atamma dhiise atamma sitti hafu dhiise. Haadha. Waan qabdan gara sifita gara haadha faatee. Please doubleiidha doubleiidha namnummaan onnee bokoishe kooni 1000. Didi. Eenu si wajjin siin jedhu. Nam tokkollee nuti doobbii abdanne dura doobbii illee badde. Doubleiin dhumate. Eegar dhugaa dubbataa bar doobbii abdanne jedhe. Ee namni Ameerikaa jiru kun beektaa maal akka ta'e hin beeku sammuu nu buujiira akkanumatti waanuma mallaqaan deemu nu fakkaata sammuu keenya keessatti. Miskiina suni waan nyaattee bultuun qabdu yoo ta'u. Somaalee. Single joint. Dhalaan Oromoo hundi jaartii tiyya. Hin beektu ati kana. Dhagaye ati Somaalee bitti jedhame deem gara Somaalee haadha faati dhage arsi dhage. Qaata wal qusan qaata wal qusan abbaa kana. Waliin qusannu dhage Arsii fi Harargee irraa gore Arsii fi Harargee irraa gore Harargee fi Arsii irraa gore. Dhagayi ila asiin gadi naqara malee haadha faatee gastii isilee naqin. Hin dhaqin kuullee. Dhaqinee lammata safara isii itti dawwalaa. Okay, dhage yoo ati lammata yaa wayla yoo ati lammata haadha faatee mana kuulee argamte waslaataa naafisi naafisi. Yooniin akka makiinaa caccabee godhee fuudhee Itoophiyaa sin darbine yoo mana haadha faatee deete. Nan dabarsitu, nan dabarsitu. Si miti odoo wal geette addunyaan tun nan dabarsitu ana. Ana na beekta sana. Arraan booda yooniin mana haadha faatee si arge yooniin mana haadha faatee si arge kun jechuudha. Ila ija haadha faateetii mi gastii si jooyin godhime. Mee kuulle mana tama ganda keessa san dhaqi. Dhuguma rarraafattee haga naqatee haadha faatee bira dhaqi. Nama dhageeffatu faraqattaa seenaa. Na dhageeffatu. Maal dhageeffatu? Maal dhageeffatu? Na dhageeffatu. Na dhageeffatu. Na dhageeffatu. Na dhageeffatu. Ati dhageeffatu. Ana liidarri kee. Na dhagaye. Anaan liidara. Dura dhageeffatu anaan dubbata. No no no. Dura dubbata. Hin ta'u. Dura anaan dubbata. Namicha. Anaan Namicha. Dura anaan dubbatu. Us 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 us. Usat anta us. Us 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 dubbata. Us us. Dhagaye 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 ijoollee makiinan leencan maaliin dallaaltanii sammuu tashuusha gootanii miseenya keessa bultan imoo keessa bultan leencan doorsiftanii. Nama akkasiiti miti. Nama dhageeffatu. Namicha dhageeffatu. Namicha barata. Nama dhageeffatu. Okay, na dhageessu waan dhageessu. Ani sikkiina garaa si kaaya. Dhagee us na dhageeffatu. An nama akkasiiti miti. An nama akkasii maal dhagee. An nama maallaqaan nama sobuu miti. Laa. Yoo ati dhagee nama dhageeffatu. Yoo ati mana dhagee nama dhageeffatu. Yoo ati mana kuulleetii fi mana haadha faatee deete. Yoonni akka makiinaa caccabee tokko godhee Itoophiyaa si darbuu baate nama maan qabu. Itoophiyaa Dhagaye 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 tiraaka keessa rafuu dhiiftee dhiira kamaaliin akkas gootu dhalattee hin jirtu. It never ever kuulee miti dhala Nama tiraa keessa rafuu miti. Nama dhageeffatu. Oromoo hundi tattaatti qabdu si jalaa baafadhaan haadha ilmaaniitu maal fidda? Eenyu? Ani moo? Dhagee haadha ilmaanii baafachuu miti. An ijoollee haadha ilmaanii asirtii miti. An jaartii nam kuullee fi haadha faatii yoo maqaa kaafte yooniin kamaal ta'u godhee Itoophiyaa si darbuu baate waslattanan jii. Yoo dhagaye dhagaye. Ani yoo karaa irratti si nambisin qulfii tiraakaa si harkaa yoon fuusisin an Kamaal Abdallaati. An nama tiraa koofuu miti. An nama tiraa koofuu miti. An tiraa As taa'ee. An nama tiraa koofuu dalagaa miti tiraa kaa miti. Akka salaata keessatti salawaata narratti buuftu si godha. Akka salaata An nama tiraa koofuu miti. Nama tiraa koofuu nama tiraa kana dalaguu miti. An nama makiinaa kana dhoofuu miti. An official nama waajjira keessatti dalagu balajii nama bara nama barate. Abbaa nagaa nama barate. Na laali moo na laali gaggaru na laali abbaa nagaa nama barate. Namni kun nama tiraa koofuu. አይደለም ችሎታ አይደለም እውቀት አይደለም። An nama biizinaasaati nama mana taa'ee mana taa'ee waajjira mana taa'ee dalagan. An mana taa'ee dalagan. Mana teette An nama mana taa'ee dalagu. keessa rafu miseenjera keessa rafu maal wanni No. biraan An nama mana taa'ee dalagu siin jee. An abda keessa yooni mana kuullee si ergee dhageessa. jirtu siiti dawwalu argu viidiyoon keenya Okay. harka jira. Yooni mana kuulleetii fi mana haadha faatee si erge yooni si kana Suuraan godhee keenya harka jira. Ayyoon dhagee. Ayyooni waslaattaa na alabu. Yooni biyya dhagee. Yooni adaama siin darbe yooni biyya siin darbe naaf seen. Lamaa ta'e. Dhagayi. Okay. Ana shuf ana shuf ati dhuguma Ammoo dhagee ana mootiidha. mee dhaqi dubbadhu. Ani kingiidhaan mootiidhaan. Ati keekii maali? Leencaan. Ati mootii maali? An bulchaa biyyaa Ana ta'e. mootiin mootiin Oromoo Ana qaba mootiin anaaf ana qofa. mootiin mootiin Oromoo ana. Mootiin ila kingiin Oromoon qabdu anaaf ana qofa osoo. Natti dabalaa natti dabalaa maal akka goote. Basi basi. Viidiyoo isaa basi. Viidiyoo isaa basi. Natti dabalina natti dabalina warra zafee jirtan natti tokkoon keessan natti dabalina. Mootummaa kiyyaa mootummaa kiyyaan deeffadhaani. Natti dabalina. Irri jaalatti Allahu Deebisi. Akbar. Deebisi. Humaara wallahi humaara. Girgirri hin qabne. Oskun. Maalatu gadi bu'aa? Ati olaantummaa kiyya mootummaa kiyya abbaa diinagdaan annage sooressa Oromoon qabdu keessaa tokko yoo na kabajuu baatte waslaattaa na alabu yoo biyya si darbuu baatte. Waree bichaa saayoon babbiqaat basira leenca ol darbii mi'a mana irratti. Dhuguma ati sooressa. Maaliif leencaa nama sodaachisuun? Fakkeeffata Na beekta na beekta nama leencaa nama sodaachisuun. Yooni mana haadha faatee si erge. Yooni amma dhagee kun akkasii miti kun akkasii miti.